Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Egaa daawwattoota keenyaa fi hordoftoota jaalatamtoota keenya, Hordoftoota dhaloota haaraa hundi keessanuu, har'a anaa fi Zakir gaafii fi deebii waa'ee seenaa rasuulaa irratti wal Har'a seenaa kana waliin kan laallu ta'a. Isin gaafattu, anammoo deebisaa waan ta'eef qophii dhuma gaafachuu fi hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Gaafiin duraa akkana jetti: Masjidni rasuulaa sallallahu alaihi wasallam kabajamaan yoom ijaarame? Deebiin takkaffaan hijiraa irraa ganna takkaffaadha. Gaafiin lammadaa: Faaxumaan intalli rasuulaa sallallahu alaihi wasallam umrii meeqatti heerumte? Deebiin lammaffaan ganna 18tti. Gaafiin sadaffaa: Rasuulli sallallahu alaihi wasallam erga ergamanii booda ijoollee dhiiraa meeqa argatanii? Deebiin sadaffaan ijoollee lama, isaanis Ibraahimii fi Abdallah. Gaafiin afuraffaa: jalqaba namni salaamtaa islaamummaa rasuula keenya irratti qara'e eenyu? Deebiin afuraffaan Abu Zar Al-Ghafaariyu. Gaafiin shanaffaa: irra caaltuun jaartiin rasuulaa sallallahu alaihi wasallam tamii? Deebiin shanaffaan Khadijaa intala Khuwaylid. Gaafiin jahaffaa: keessummaan gosa Saaqif yoom rasuulatti sallallahu alaihi wasallam dhufte? Deebiin jahaffaan baatii Ramadaanaa keessa, hijiraa irraa ganna sagalaffaa. Gaafiin torbaffaa: abbaan Khadiijaa intala Khuwaylid yoom du'e? Deebiin torbaffaan duula Harbul Faraj keessatti du'e. Gaafiin saddeettaffaa: rasuulli sallallahu alaihi wasallam ergamanii waggaa 10ffaatti maaltu argame? Deebiin saddeettaffaan Amul Huzniin, bara gaddaati. Sababni isaas adeera isaatii fi jaartiin isaa waan irraa du'aniif. Gaafiin sagalaffaa: haadha mu'mintoota Safiyyaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoom fuudhan? Deebii sagalaffaan hijiraa irraa ganna shanaffaa. Gaafiin 10ffaa: bakka bu'aa muslimtoota tan deette intalli warra Haashim eenyu jedhamti? Deebiin 10ffaan Faaxumaa intala Asad, bakka bu'aa sunis Aliyyi ibnu Abi Xaalibi. Gaafiin 11ffaa: Khadiijaan niitiin rasuulaa sallallahu alaihi wasallam yoom duute? Deebiin 11ffaan baatii Ramadaanaa, hijiraa dura ganna sadaffaa. Gaafiin 12ffaa: maaliif maqaan Abdallah ilmi rasuulaa sallallahu alaihi wasallam kan qoosaa Xayyibii fi Xaahir jedhamee yaamame? Deebiin 12ffaan waan erga rasuulli sallallahu alaihi wasallam ergamaniin booda dhalateef. Gaafiin 13ffaa: gaafa ijoollee rasuulaa sallallahu alaihi wasallam Zaynabaa fi Ruqiyyaan dhalatan umrii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam meeqa? Deebiin 13ffaan gaafa Zaynab dhalattu ganna 30ffaa, gaafa Ruqiyaan dhalattu ganna 33. Gaafiin 14ffaa: salaanni yoom dirqama godhame? Deebiin 14ffaan gaafa rasuulli sallallahu alaihi wasallam samii ol bahan. Gaafiin 15ffaa: intalli rasuulaa sallallahu alaihi wasallam tan dura heerumte eenyu? Deebiin 15ffaan Zaynabaa. Gaaffiin 16ffaa: haati muumintootaa Aayishaan yoom duute? Deebii 16ffaan baatii Ramadaanaa keessaa halkan 17ti, hijiraa irraa ganna 58 duute. Gaaffiin 17ffaa: ijoollee rasuula sallallahu alaihi wasallam keessaa dubbii fi bifaanillee tan isa fakkaattu eenyu? Deebiin 17ffaan Faaxumaa. 18ffaan: durri gosa Yahudaa tan rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam Madiinaa keessaa baasan tamii? Deebiin 18ffaan Yahudaa Bani Qaynuq. Gaaffiin 19ffaa: maaliif dhaamee akaakayyuu rasuulaa Nabi Muhammad akka guddisu Abii Xaalibitti yeroo du'u? Deebiin 19ffaan waan abbaan rasuulaa sallallahu alaihi wasallam fi Abu Xaalib garaa tokko tahaniif. Gaafiin 20ffaan umriin Hassan ilma Aliyyii gaafa du'u meeqa? Deebii 20ffaan ganna 47.